Shaashitu maal sun? Dis dis maal? Abeet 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 abeet. Maal taate? Maal tsabala maalitti fayyisa? Maal abbaa bushee? Deesi maal sun? Dis dis maal shiitu? Maal? Hundumtuu waan mara dara keessa siriif kan biraa maal Deemati. ajjeesuudhaaf Kootu kootu. Tsabala tsabala. Maal abbaa bushee? Tirfiin achitti qeesiin dabaddabee kun ajjeesa nama maal ta'e? Tsabala maali maal siiti? Ani mucaan kun hafayyuu barbaada. Yaa fayyuun barbaada. Hafayyuu barbaaddu miti. Egaa isaa kan dallaa jala jira. Taayyee kaaraa malee kun hin nannu. Taayyee kaaraa malee. Maqaan isaallee kan zalaqaqamu. Taayyee kaaraa malee as teenye as teenye amma annu jennu kana beekan achi taatee annu goonu kana hin argaasi. Isa moo taayyee kaaraa. Wayyi. Anaadha shaashitu jettu kun akka abbaa bushee. Anaadha shaashituu jetti maal beektu tuni yaada yaati. Tunaan ishiituun beektu maal haadha shaashituu. Kottu akkana goona. Ofirra gahi to'i. Maal beektu? Mee haadha shaashitu tsabalattee. amma kana dhugaa dhattanii jecha isaa kana hin qabna. Yoo ilmoon keenya haa fayyu isa hin barbaannattan fudhadhaa fayyuu deema. Hundaafuu Ani mee irras ni fayyuu danda'u. Akkuma wanna inni jedhe kana jalaan qabina. Yes. Ani garuu amma amma namaatu isinitti hima. Ilmoon kunis ilmoo nama wannoo daatoo of marra naa gaatoo ixaa itti naa baastu. Ixaa maali taayyee taayyee waan hunda beeku waan hunda Maal danda'a. namee nan dhufa. Maal waa isaan qabinaan jettu maal waa waa kiyya waa kiyya moo keetii yoo ni qaban. Yaa qabamu rakkoon Yes. gara dhugaan jiru Yes. kanaa bahu. Carraa mucaa kanaa baatu gara dhugaan jiru. Abbaa bushee waan hin taane hin jira. Hooni tintuni boru bulte laal hooni taayee karaa man kana zabi Taayee ikorfi maal kofalta maaltu garaa si ga'e amma mudee mana ofii fulaa qotamee ciisee achitti qeessini afara haa nyaachisu Maal nama abbaa maali. ishee irraa Maaloo Yes. irraa una irraa Eechi ijoollee ijoollee kee laalatiin malee bakka lama taraa gaddi. Maaloo abbaa bushee Maal akkanatti maal akkanatti. abbaa bushee akkasii miti. Maaloo maaloo. Ijji gamnaa dura bochisa waan hojii beeku. Karaa baay'ee ijji gamnaa dura dura maal. Akkasii miti abbaa bushee maaloo na ixaa kana. Maal akkana taati mee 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 maal nutti bari. Abbaa bushee maaloo maaloo na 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 laaltu. Maal akkana godha. Mannoo itti sabalee itti sani. Ishi. Osoo agaddalanii agaddalanii. Abbaa bushee maaloo maaloo. Taayee kaaraamaa kana. Guddaa guddaa. Taayee kaaraamaa guddaa. Aballi xiqqaa kana. Aballi xiqqaa kana. Itti kan nama hin Birqee hoodhu kan waan inni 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 taayee kaaraamaa hin dhufa. Tsabala itti kaa. Maali abbaa bushee maaloo. Maaloo maal ishii kaasistee mi? Maal qaba oo dhiira kaasiste? Kana Dhugaan hin badaa garuu inni yaada otoo. itti. Narraa niitina narraa dhowwaa. Maali na gata? Maali na na? Deechi maal maali maal dhiira beekanuu wal lolaa kana olaan kan kana dadhabatan maal Maaloo laa jaraa jaraa akkasii miti amma. Kalee kana bashii godhe. Tsabala kana naa fidee ittiin handeemee laalan. Mana yaalamanii naaf hin jiru. Laalu. Maallaqa kiyya meeqa achitti fixel maayya. Amma immoo meeqa nan deeme ixaatti naa cabsan deeme tan ittiin yaaladha mucaa kana maaloo. Maal dhuga maal maal ta'e? Maalatti yoonne ta. Ookinoo boru dhuftee miila keetti dhuftee dhiifama nan gaafatin kuftee to'ati miilatti ani nama kan ammoo asaa ishii qabdee yoonne talfiifa.